sabni sun inni dur gaaddisa jalatti seera isaa tumate sabni kush inni sun kan odaa jalatti gadaasaa ummate kan of naf tolche kan of naf bulche kan of naf oolche kan of babbareeche afaanii fi aadaa latiisa sabboonaa eenyummaa sabboonsaa dhiiga isaatiin dursee kan nu boonse boonsaan inni duroo kan dursee rabaas kan kallachaa bokkuu harka lamaan kaase aadaa seenaa isaatiif sagal kufee ka'ee dafqa dhangalaase odaa hin googneef seenaa akka tursuuf dhiiga isaa obaase kan kaleessa gadde kan nu boonse arra kan kalee gaaddisaa arra abbaa galma Oromoo ta'uusaa eenyutu nu mormaa gootota Oromoo kan akka Hagariileen calma birruu kan akka Taaddasaa qorichi faranjii qeerransi maagaa kan akka Abdiisaa goonni warra baaree jeneraal Waaqoo Warqiin himma guutu leenci leenca caalu baalcha abbaa nabsoo kan godaa baroodu kan akka Abbabaa kan akka Jaagamaa kan akka Garasuu Dhukii Garasuu Abbaa Booraa dhirsa faranjii Roomaa boora dirgi kaachisee baandaalaatti nyaachisee qeerroo nageessoo fi alamuu qixxeessaa warra seenaan boonsa gootota Oromoo kan maamee kam dhiisu kan fuudhee kam gatu hunduu seenaa qabu hunduu na komatu lammii haadha ummata guddaa biyya koo Oromiyaa deessee saba arjaa wiirtuu Itoophiyaa marsanii hooksanii jajanii faarsanii si malee jedhanii itti godaananii saamanii saamsisuuf yeroo itti galan sirna guddifachaa yoom jifuu guutanii yoom eebbisee abbaan gadaa yoom damma muuxachiisee yoom baksaa cubbachiisee yoom aannan unachiisee yoom aadaa kakuu galchee yoom dhiigaa foon taasisee dureettummaa laalanii dabattu ol kadhatanii keessa oolanii bulanii humnaan kaadhimmatanii saarjariitti ta'anii keessa sakatta'anii shira diinni raawwate roorroo Oromoon baatte ana xiqqashuu miti harmee Oromiyaatu hortee isheetiif dubbate marri maanna cicciru kaleena keessaa baasu diruu kiyya tuttuqu kaansarii natti naqu somba kiyya harkisu qilleensattiin argamsu hadhooftu kiyya dhoosu warqii na keessaa baasu na saamaniin kuufanii gootaraa gumbii guutu hambaatti na kuufatu isbiis baankii kaawwatu arraba na dachaasu daba saane kan dhoksu honnee na babbaqaqsu sodaa na keessa labsu ija na tuttumatu laalcha na laaffifatu sammuu kiyya jallisu aarsaa taaddee balleessu beekaa koo mankaraarsu shoror keessaa taasisu caasaa koo burjaajessu taayitaa sobaa baachisu caasaa onneen atame kan mattaan faallame diinatti reeffata lammii ofiitti goota ni ajjeesaniidha ni gama ni kakata eenyummaa isaa gurgura diinaaf ni jilbeeffata nyaaphaa wajjin ofata wal gurgura wal nyaata dhaloota hangafummaan keenya diinaan haguuggame wal dhaga'uu dinnee kontiroobaandistiif karra keenya saaqne damma nuti nyaannuuf daawwataa godhamne mirga abbummaa qam dabarsinee laanne mana ofiif keessummaa lammii ormaa taane jilbi keenya laafee mataan lafa laalle obsinee jiraannus birmadummaa nafe sabummaa qoodamne buqqa'uutu dhufe garuu gootni Oromoo kalee dhiiga isaa caccabsee ofii aarsaa ta'ee dungoo nu qabsiis duudhaa sirna gadaan muudee nu angoomse har'a maaltu dhufee dararamnee buluuf onnee nu laaffisee acuuccaa fi roorroo shira nu hukkaamse lagaan nu qoqqoodee eenyummaa balleesse qabsoofnee mo'achuuf seena bade galchuuf qeerransi qeerroo Oromoo jattiin qilleensa raasu misaa'il Itoophiyaa kan addunyaa warraaqsu abidda ciraa kaasee obomboleetti bubbise yandoon caanne roobsee qabsoo qaafiniinse barataatu fincilee bilisummaa isaatiif ofirratti murteesse qalamaan qabsoo lixee iyyee dabarsee alaaf keessaa warraaqse qonnaan bulaatu bookkise qabsoo diddaa garbummaa waaqoo guutuu haaramse artiistitu weellise dhiiga diinaa hadheesse somnee sirbinaa keessi keenya
keenya mada iji mimmaanii mormaarratti saaki dhiira lallabee abbaan gadaa tumse jaarsi falma labsee gaggeessaan kutate tokkummaa jabeessee eera hojiitti kee kan dabee roroorse waadaa galeef dursee dhugaa sabaaf tumse haqa diina waraanee dhara keessaa yaase afaan qawwee cufee qabsoo waltajjiidhaan seenaa galmeessise ayyuu oromootaa leenca qomoo goota muummee ministeera lammaan filachiise Dr. Abiy hayyuudha maandisa qabsooti deemokiraasii finiisa jecha gochaan simsiisa hunda ni hirmaachisa dhaggeeffatee hubata dubbatee amansiisa saba wal jaalachiisa laphee cabee fayyisa sanyii jaalalaa baata oomishee sabaaf laata qajeelummaa waalteessa jibbanii dhabamsiisa maandeellaa sablammiiti walqixxummaaf hojjeta obaamaa Itoophiyaati mul'ata heddummata addunyaan gojomee musee eenyutu argata nuti hin kenninu malee Ruusiyaa fi Chaayinaa Ameerikaatu filata roorroo injifanne arra bilisoomnerra lammii buqqee dhaabuuf sablammii walgeenyerra lootarii lammiif tombolaan qophaa'eera dureessi bitachuudhaaf cheekii paaddiin baatera addunyaatu hirmaate faranjiinu dhufeera har'a hojiitti hikkama habjuun Dr. Abarraa galaan irbaata lammii faajin galaan irbaata lammii faajin koree kana kalaqni mootii morodaa furmaanni sodaa bala waaqayyo ati dirsi deeggarsa nu eebbisi lubbuu shiraan mancee jannata kee dhaalchisi kan miidhame fayyisi fayyina kee badhaasi qabeenya lammii badee ati bakka nuu buusi lammii buqqee ijaari jireenyatti deebisi lammii deeggaru yaa rabbii nu eebbisi now we all Ethiopians who are under the sky and over the air let us unite together to fight man-made and natural disaster before it passes to generation that lives our unique lovely country Ethiopia to handle all-round success and a sustainable race. Thank you for listening. Thank you. Galatoma amasagnallo. Number. No. Osamaresti. Shiradin dirawate. Osamaresti. Shiradin dirawate. Lammiin kiyya dhumanii. Qabeenyi kiyya saamamee. Hamileen kiyya cabee.